Eessatti deemta? An mana keessa hin Mee jiru. obsi kottaa mee sitti deemaa deema. Wanti maarree Haa yaa bitame bara. Hello. Aanni eessa jirta? Bakkuma sin jirtaami? Kootu waa karaa san ijoolleen. Mee hotu nu ilaalaa mee kam jirti biyyoon namaa jallifte. Qabi meechi. Yaa Rabbi. Gaggabdee isaa? Eh? Miyyoon namaa gaggabdee. Jallifte ilmoo namaa. Allah yaa Rabbi. Yaa itti ilmoo namaa nuti gaggabdee akkam goona? Dubbatu dha? Dubbatu. Ilmoo namaa gaggabdee. Matti galta. Anya. Si. Ammaa kan gaafatamu walumaan itti gaafatamu. Gaafatamu. Matti Walumaan itti gaafatamu eessatti itti gaafatamu. Walumaani. Waliin akkamitti gaafatamna? Walumaan itti gaafatama itti gaafatama walumaan itti gaafatama. Ilmoon namaa gaggabdee na gartuu laa. Hin dubbattu haa. Intay hey mana si gala hojii meeti yoo yoo namni si jeessu kan hin duutu namni akkanaan du'u bar. Ilmoon namaa duute ilmoon namaa gaggabde. Hee? Matti gaafatama. Si itti gaafatama maal Matti itti gaafatama. gaafatan keessa Si tana tursiiftee. jiru. Keessa jiru keessaa hin ba'a. Eessatti haasawaa? Ilmoon namaa gaggabdee na gartuu. Eessatti haasawaa isaa itti kottu mee? Ani maaliin godhuu danda'a duba? Maal godhuu danda'a? Si na hojii deemu si bakka malee deemu. An dhoon. Si bakka malee deemu. Jiraan xuree humtana. Si bakka malee deemu. An yoomi deem. Dhoottee deema Dhoottee maatti gaafatama. Dhoottee jirta. An danda'u. Dhoottee jirta laa. Si dhadheessa. Ani badhaadha an danda'u keessaa hin deemaa jira. Sai. Keessaa hin Koo deemu. gattaa keessa deemtaa miyyoo bareechiisnee akkasuma deemnee barbaanna mucaadha. Hin dubbattu ree muciyyoo hin gartuu. Hey. Ani. Hey. Dubbattu. Mucayyoon namaa gaggabdee kan goone yaa rabbii kiyya. Akkamtu malamee amma? Eh? Amma dubbii Dimaashi. Dimaashi. Dimaashii keenya gaarii dubbattu. Dimaashiin keessa jalliftee maal Wayi. Intalti namaa gaggabdee. Amma si bakka malee deebar. Ani ilma odoo An takkaa bakka malee deemu si bakka malee deemu. Walama kana haasa jettee bara. Tumtee tumtee ilma Takkatti ma qola mataa haasa dhoottetti ilmoo namaa jalliftee. Akka gaggabsitetti. Siidhee qola mataa haasa siidhee bara. Dhoonne qalamata keessa hin dhoonne. Siidhee siidhee qola mataa kana haasa dhootte. Qalamata keessa isaa akkamiin deemu? Qola mataa kana haasa dhootte qola mataa haasa siidhee. Kan argaa amma akka gulsi beekamu. Mee jalliftee albeessitti naa. Keessan jiru. Maal keessa hin jirtu? Ilma nama gaggabsitee mi? Eenyuun? Si. Naa gaggabse? Eesii gaggabse. Anaa gaggabse? Si tumee bakka hin taane dhehee Hi. qalamata keessa dhootee gaggabsitee. Ana moo? Akkuma gaggabsitetti haasii. Ana baan kan boonyu baan. Si si Ana moo? gaggabsitee. Anaa gaggabse? Ati. Wallaahi haa. Kabraa inni gaggabsitee dhiisi mee ati. Ilma ilma nama gaggabsitee nama tumuun eessa jira? Nama tumuuneesseera. Haasii gaggabsitee. Haa duutuu dhiisi. Haa duutu. Akka isheen duutu barbaaddaati. Eh, Kanaafuu gaggabsitee mire. eh. Bakka akka gaggabsitetti haasi akka ijoo nama tuttutumtee gaggabsitetti haasi. Eenyu? Ati. Eenyutu mee gaggabse? Ana moo siidhe? Ani yoo midhe. Eh? Yoo midhe. Ati hin doonne? Hin doonne. Hin doonne? Hin doonne. Na haa Hakumaata fidee waan haala hin doonne. Hayyee? Maali? Ana haala hin doonne? Eh. Ani haala hin doonne? Hin doonne. Hooyi. Ammaan tan laa. Tana keessa. Ammaan tan kottu achi sissineeti. Waa jala kan jee biraan akka namni illee hin agarre. Eh? Akkas goona. Yoo namni nu arge yoo. Hiika. Hayyee amma itti goonu. Ni qabnaa kottu. Waan kana sumaatti gaafata. Eh? Sumaatti gaafata. Siin jennee bar. Qabnee bakka namni hin garre kan hanya kottu. Akkamitti ilmoo haadha ilmoo nama bakka namni gara kaa'uun rabbi nu dhiisa. Eh? Rabbi nu dhiisa. Rabbi nu dhiisa. Eh. Bifa dhootu sanuu rabbi nu dhiisa. Ani haadha hin doonne siitu. Ogosmaan Ani kumaan de'ee siitu bakka hin taane de'ee. Hayyee. Ani wayin de'ee mee gisan haalan isii doonne bar. Hayyee. Siitu mataa keessa deetan isaa mijoo namaan beeku. Akkasitti ammaan tana mijoo namaa akka goote godhe. Anaannee bakka jiru nin beekaa. Akka ilmoo namaa gaggeessitetti kaasi. Aanlee duba ka bakka jiru beektu maal an qaban. Ani beekaa miin sin dhoyse. Maaliif beekaa dhoosate? Sin dhoyse qaba. Beekaa akkamiin na dhoosate? Haala argaan sin Akkamitti beekaa dhoosate beekaa hanga mijoo Idaa ati gaafattoo wanni hojii ciisu jirtu waan biraa isa kaasee Wanni biraa takka nakas hin jiru. Hee. Beekaa miin sin dhoyse. Beekaa akkamitti dhoosate? Sin dhoyse aanee Beekaa yoo akkamitti kaan yoo dhoosate? barbaadde mijoo namaa akka rootee eeggasitti si beekaa gootu ani beeku. Obboleessi kiyya ajaa'ibaati. Amma argite ajaa'ibaati. Ajaa'ibaati. Amma sitti himee miree bakka jiru ni beekaa. Maal ati himti? Mucayyoo lamaa akka kana walitti akka gochuu beekaan siin jee baran keessa hin jiru. Aanee Maal natti himtaa siin jee maal natti Sittiin hime amma. Maal natti himti? Aanee bakka jiru sittiin hime. Mucayyoo lamaa Mucayyoo lamaa si deemu si deema. Hin dhoonne. Si deema. Hin dhoonne kisanillee siin Siitu deema hootu qaba ittiin qabu. Tumu jira malee immoo nama akka siin gaggabdutti namni waan nama tuma illee xiqquma nama tuma. Achiin qaba hootu. Eessan keessa qabee? Haa ta'e hootu itti achiin nama ni qabu. Ayyaa. Lamaa fa'i. Hey! Hee. Umma Seenaa. Ummu Seenaa. Ummu Seenaa. Ummu Seenaa. Hootu amma wanni keessana. Bishaan fidi. Hootu baafneeti. Carqee hiinee. Akka namni mukarratti kan nama gartee carqii uumamaa keessa darbu deemti. Ayyaa. Fuunee qumaa darbinaa hootu. Qabna. Egaa akkasuma akkam jettu? Akkam godhatte amma? Fuuneetiti Hee. baxxaanee haa taatus wayii marree bakka namni nu girra keenya dhufne bakka qumaa. Akkamitti amee akkamitti? Akkamitti? Akkamitti taa'e inni keenya dhufna? Hin ta'u. Akkamitti? Akkamitti ta'u? Immoo namaa kana goonee deebinee ammas hin bakka namni hin garre kam keenya? Haadha ilmaaniitii bara ilmaan Ilmaan namaa. adii haa taane. Haa ta'anii hin taatu ilmaan namaa dhiifnee akkamitti isheen dirree asitti gaggabduu fuunee ammas hin bakka namni hin beekne geessinaa? Qumaa bira gisa hanye. Kaadimna karaa deemullee fuunee nu kutaani beekta. Ani kasin Dhabama jira, haa ani taatu. kasin Akka jira. ishiin dhabama taatu fadhaan beekta. Lakki. Eh? An tanan seenu. Akka dhabama taatu fadhaan sin An tanan deema. seenu aan yoo barbaadde sitti hin bakka jiru. Ayyee. Immoo deemi ishee ammas fuudhii na wajjin bakka hin taane geessi hin geessu. Akkamitti hin geessine? Hin geessu akka san jiru. Ni geessita akka barbaadda. Hin fudhadhu. Yoo hin geessine sitti araba sitti amena siin. Araba maratti an tanan suma Mana keessan hidhaa'u. eenyu? Suma hidhaa'u. Afaan afaan beektu bara. Afaan sirra beeku baaddu. Eh. Afaan sirra beeku baaddu. Eh. Akka kana goote walumaan ijaarre. An araba yaamitin akkanatti ajjeeftee mana haasatti haadha ilmaanii ajjeeftee waan jee. An amma fuudhanii qabanii siilan akkasirra hidhamurra hidhaa yaman keessa teessee bilaayitu duurra wanti geessu si wayyu. An bakka gumamaa sanatti seenu yaa waa ilmaaniiti miskiina ilmaan haa guddifattu. Nu dhiisire amma bakka aannan jiru sitti hima siin jee ammaan tana. An dubbii kanaa nan beeku waa. Ayyee. Hojii geessutte. Hin geessu mucaa namaa akka ishee gaggabsaa. Karaa sidhaa hidhaa fi ishii geessu walii filadhu ala. Ani siin geessu inni siin jedhu. Akkamitti nama? An tana beeku haala tiyya kanatti. Ayyee. An tana beeku. Eessa deemu? Ni deema. Eessa deemu? An tana keessa hin Mee osoo gattaa inni eessa deemu? Wanti baarree. Haa yaa bidee bidee ani ani bakka deemu fidee ammas fidee. Ani barbaadan ammas dabalee si hamaan. Haa yaa bidee amma akka dhufu. Amma amma sa'a kana keessatti gattaa isaa kana keessatti iddoo walii yaami. Yaa dafa haa dhufu. Haa dhufu yaami kalaas. Ajaa'iba qabdaa akka malee tataatu miti. Hello. Aanni eessa jirta? Bakkuma sin jirtaami? Kootu waa kalaas ijoolleen na qabdee wal jidduutti naqamanii jiranii no. Wallaahi itti kootuun sin jaagaan afaan akkanaa kana hin beekuti. Eessa jirta amma gabbaatee achirraa haatee? Hayyee hayyee kootu hin turin.